Mammaaka bichaa yoo ati mammaakte bareechisee lafa sii kaa'a jechuudha. Keessattuu ammallee dubartii maka wal cabsu. Dubartii maa bara fagoo hin dhufu. Dubartimatu hamilee walii wal buusa. Dubartimatu aqlii walii wal buusa. Dubartimatu wal cabsa. Dubartimatu wal waanya. Obboleettii tiyya kushiina arabaa keessa teettee shintibeetii arabaa miicaa, daayipparii arabaa jijjiiraa, tirraafii arabaa nyaataa, waan siin hin malle hojjetaa. Meeqa qaama kan keessi qaqqabaa, meeqa fuula si tufaa, ilmoo silaa ati dhaltee silaa wanna jechuun maltu kaaftee si ergataa. Ati hadha dhuftee obboleetti san ta'e gizee dubartiin dubartiidhaan dullatti akkasii yoo maaliyyitti hicciitii isii beeka maalii isii beeka gizee jettu niitii tiyya na ajaa'iban bara wallaa nan laala zooroo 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 ishoo jedhanii hundatu gurra raasaa sani deemee deemee dhalaa biyya arabaadhee maqaa walumatti isin qaba walumatti zoorsisee maqaan isin qaba jaalala keessattis ka kufu isinuma mallaqas ka nyaattamu isinuma Viidiyoonis kan irraa waraabamu isinuma. Wama hundaa haa godhamu isinuma jechuudha. Dubartima. Eenyutu eenyu waa jedhare. Yoo tuun asiin mallaqa nyaatamte tuun achiin viidiyootu irraa waraabama. Tuun asiin wanta dogongoraa tokko ture. Eenyutu eenyu waa jedha bar. Annan walii waa jechuu hin dandeenyu baay'isoo. Gin ammoo ija soo giddaan dhiqannee ol baanee gizee walii waa jennu I'm very emotional dangerous. Indoomiin gubatee qoyaan deebi'a. Indoomi gubataa jira. Kana deebisaa kaameraa ol. Maal isin kofalchiise? Indoomii nyaachuu kan kooti moo maal inni? Kanaafuu bazawwee an isinii an isinii taradda'a. Amma gaafa gadi baatanii namaan waa jettan ani isinii taradda'a. Because kushiina arabaa keessa ture, jireenya biyya arabaa keessa ture, sukkaara hedduu qabdi, waa baay'ee emotional si gooti, waa baay'ee si aarsiti, waa baay'ee si gooti. Jireenya biyya arabaa ani isinii taradda'a. Kushiinaa keessa gaafa mooqee jedhanii sammuun kun ta'ee achi gannama bahe waan qabataniif waan dhiisan hin beekan. Ani isinii taradda'a. Namoonni biroo garuu kan isiniin taradda'an hedduutu jira. Dubartii biyya arabaa isiniin jedhu gaafa isin gabbaatanii nama arrabsan. Gariin jaalattee nama arrabsitu bar. Gisee madaamiin achi sammuu isii anu goota jette dhuftee arrabaan laala. Ha si gooti isiin. Ani isiniin taradda'a. Namoonni biroo kan isiniin taradda'an. Ammas taree deebi'ee na dhiba garuu rabbiin nu haa laafisu wallaahi hanguma anaan baatu hanguma isiniin baatu rabbiin inshallah nu haa laafisu jaarsallee kama nu jaalatu bultiillee kama nu jaalan rabbiin biyya ormaa keessatti aamin jedhamee wallaahi du'aa isinii godha hadhaan tana maaliif jennaan kaleessa sa'aatii akkana maaliif Kalee ganama irraa qabee hanga sa'a kanaatti irraa ka'aa ture sammuun kiyya firii na jira hadha. Du'aa isinii godhaa hundi keessanuu aamiin jedha. Rabbiin jechuudha amma mee yoo laaltanii jettan dubartoota sakkiin fa'aa warra ijoollee obboleeyyan keenya kan amma reef biyyaa yaa'aa jira yoo argitan. Maalagaa maalagaa cilfaa maal cilfaa maalagaa sukkar maalagaa shoorba gilaas gilaasa shaay gilaasa almaay gilaasa akkana jedhan. Mee isaan akkasitti gilaas, finjaan, sallaaja, abaaya, toob jedhanii barsiisan. Arabiin isaan barsiisan, Arabiin isaan su'uu itti barsiisan, Arabiin kun Arabiin Beeruuti ka addaa, Arabiin Oomaan ka addaa, Arabiin Dubaayii ka addaa, Arabiin Su'uudii ka addaa, Arabiin Kuweetii ka addaati. Fakkeenyaaf mooya jedhan. Amma bakka hundatti bishaan mooya hin jedhamu. Fakkeenyaaf Kuweetitti bishaan mooya hin jedhamu. Yoo Su'uuditti mooya Kuweetitti amma bishaan maal jedhama sirra dagadhe Kuweetitti? Maay jedhama maay. Mooya maay. Maay gisee itti mee maal itti fiddi intalti sun? Maalaga Gabshaa jedha nama afaan kuweetitti gabshaa. Mee osoo ka kuweetiin gabshaa. Mee maal beekti mee mee maal irraa fayyadamti? Wanni isiin beekti irraa fayyadamtu hin jirtu jechuudha. Biyya garaagaraa keessatti afaan garaagaraatiin barsiifamu. Amma deebi yallaa sira sira baaba gabillaayiji ruha nardaf duwaaniyya. Bildiitool bilhaadha bilhaadha gisee madaamin jettee. Achi siqxee dhaabbattee maal jette baabaan maal haa godhu jette. Deemtee tooba namichaa wannoo keessaa doolaaba keessaa hartee fitti. Baaba doolaaba baa deemtee kebela wannoo namichaa doolaaba keessaa futee saalooni maal godhu jette saalooni. Hin beektu kaa. يلا سرعة سرعة قبل لا يجي ولد روح نظف سيارة غسلي سوي بالجيب انا حطيتها كده بالجيب انا حطيتها النقام مالنا بالهذا انا حطيتها سرعة يلا سرعة اذا خلصتي هذا سو ميمان مرة بيت wannummaan irraa beektu hin jirtu bar miskiinnantu nam wannummaan irraa beektu hin jiru ishi maala gadhan meeshaa mana keessaa hunda barsiisan arabni jibiif ruuhiif ta'aalii qofan fayyadamta waa hedduu fayyadamti way arabni jibiif ruuhi jibi maalaga ruuhi jibi jidar ruuhi jibi bosalii wayii fayyadamti arabni waa hedduu fayyadamti hin beektu jechuudha kanaaf rabbiin keenya biyyuma nu jirru keessatti biyyuma teenna keessatti haadhuma abbaa keenya biratti jaarsuma keenya biratti ilmuma teenna biratti rabbiin nu haa dabarsu rabbiin nu haa dabarsu biyya nu jirru keessatti ammoo rabbiin rifeensa bobaa jalaa nu haa godhatu rifeensa bobaa jalaa ufin nu haa qabu akka haadha teennaatti akka jaarsa keennaatti rabbiin ufin nu haa qabu nurraa haa jijjiiru rabbiin wallaahi inni danda'aadha bar maaltu beeka osoo kaayiroo keessa jiru haftaamii ta'uu mala osoo kaayiroo keessa jiru haftaamii ta'uu mala osoo anasitti haftaamii ta'e Itoophiyaatti obboleessi obboleettiin haftaamii ta'uu malti galee qabeenya isaanii sanirra hojjedhee wanta tokko godhee biizinasa tokko banadhee jiraachuun malee hin beekamu jechuudha rabbiin nurraa haa jijjiiru ilmoo gannee biraa bayaa jirra jaarsa gannee biraa baarra keessattuu jaarsa fagatanii biraa miila takka kaasuun bar ni ulfaata bar halkan takka gisee isaa adda baatee kophaa bultee jettee iyyuu bar qe'ee warra keessanii tudhattee gaafa isaan adda baatee kophaa bulte si dhagayama badiif halkan fakka bira dhaqina anamma osoo heerumee jaarsa kiyya qabadhe qe'ee warra kennaa dhaqe homa sababee dhaqa kiisiin gima takka illee taatu waa irraa fuudhee deebi'a wallaahi homa sababee haa ciisa ta'u haa waa ta'u silaa amma teknooloojiin tole silkii kana fuudhee gurra qabadhee ishii ishii dhufee ishii jedhe shollot kiisiin gima takka illee waa irraa fuudhee deebi'e yeroo fuulallee fuula kanallee akkana haa haxaa'ee harkummaan inni akkana si qabuun kunuu sadaqaa bar jaarsa jaarsa kan kee gaafa dhugaan jaalattee dhugaadhaan baqa jiraan qaama qalbiin kan kee gara isaa gara galee harkummaan inni akkana fuula kan kee gassi haxaa'e kunuu sadaqaadha. Laal looshinii jechuudha looshinii jechuudha gaafa inni fide akkana si haa haxaa'e maal si ta'e fuulli maal taate nagahumaa miti nama hin fakkaattu si sirreeffadhu ka kanniin jedhee akkana si haa haxaa'eetiin yallaa deem bakka jedhee gisee akkasi godhe laal jireenya tun raahaa gammachuu guyyaa sana ittiin ooltu. Bakka mooqe damaqe jettee ittiin oolta guyyaa sana bakka sammuun hundi firii si taate jechuudha. Anuma moo jedhaa deemta ulaalaa. Baay'izawee jechuudha. Jaartii jaarsi shelu. Jaartii jaarsi manarraa mooq godhee baasu bar namni fedhe afaan dhaabbatu bar namni fedhe hin danda'u. Ebeluuti bar isatu shelaa kasaniif akkas taateedha. Isaan qixa farda yaabbattee galta, isaan qixa baata, isaan qixa galta. Ta ebeluuti jedhani namni hundinuyyuu achi si ilaala. Gaafa jaarsi mana keessa gad si qabe siidhumatti obboleetti tiyya. Gaafa jaarsi ala bahee si hamate gosa paantii tanteeti, gosa xuutumaa jaa kan keeti, waan ati mana irratti qursii irra hojjette, eraatii irra hojjette jaarsi ala bahee sirraa haasa'uu eegale siidhumatte wannummaan namni mana si ilaaluuf hin jiru. Wannummaan namni mana keessa si ilaaluuf hin jiru bar. Siidhumatte kalaas. Hay bada ta'e beluu sani hay ta jireenya duute qofa siin jedha. Hay. Sun abbaa manaatu akkasii hamata adeemaa jedha. Kanaaf abbaa manaa kabajaa qabu dhiirri teenna hanga ammaa onneen isaanii difiniidha. Dhiirri teenna hanga ammaa onneen isaanii difiniidha. Ka sadi dhalchee onneen isaa hanga ammaa duudaadha bakka hin baqanne. Yaa Rabbi ati madooshaa kan keetiin madooshaa kan keetiin onnee isaanii nu baqassi. Yaa Rabbi madooshaa kan keetiin hin dandeetta. Ka borofaayilii kaayatu nu ka isaan jaalatee itti booyu nu ka jaayoo silkii inni kaasuu dhabe sammuun nu cannaqamu nu. Ka yoo inni dafee galuu dhabe cannaqamu nu ka maraatu nu ka rakkatu nu onlaayinii yoo seenuu dhabe ka sammuun biizii nu ta'u nu gizee inni koomentii takka yookaan ammoo barreeffama takka achii barreesse akka waan kuma nu barreesseetitti ilaalla. Saniyyuu uf jaja akkasittu yaa rabbi ati hin dandeetta madooshaa kan keetiin onne jedhaa nu dhahi aamin jedha aamin jedha aamin jedha anuma isin hin jedhe wallaahi an qoosama keessa du'aa isin godha aamin jedha isin. Yaa Rabbi hin dandeettaa gooftaa kiyya. Onnee isaa madooshaan nu dhahi. Onnee isaa nu baqassi. Gooftaa kiyya hin dandeetta. Ka piroofaayilii godhatu nu. Ka isa poostii godhu nu. Ka gizee inni dubartii takka jana ajjane dhandhee dubartii sanii wal fixnu. Osoo wal bira jiraanne bar rifeensa walirraa buqqifne bar. Osoo na bira jiraatte nama an qaase ta qaasite ta jaalatte osoo wal bira jiraanne rifeensa mataa walirraa buqqifne. Inni garuu homaa itti hin fakkaatu. Asii bahee as seenuun tana keessaa fuudhee tana keessa godhuun isatti salphaadha isatti adiidha. Anatti garuu horee hin ulfaata. Waadaan isaa galee na ulfaata. Dhiira tokko yoo jaalattee jette achi deebitee kabraa jaalachuun ni ulfaata. Amma shamarran tun bar inuma haasofsiifti malee zim jettee haa ta'u maqaasitti malee onneen isii guutuu miti. Difinii miti. Yetabaxxasee libbee no baqa. Hunduu libbee isii ka dhooye jechuudha. Kanaaf yaa Rabbii kiyya ati hin onnee jaraa nuu dhoosi. Onnee jaraa nuu laaffisi. Yaa Rabbi jaalala tana nuu beeksisi. Yoo ka mallaqa qabu wayi jaalatte mallaqa kiyya kanaaf dhufte jedhee kun akkana hee. Way mallaqa kiyya kanaaf dhufti. Way akkasii dhufti makiinaa kiyyaa way dhufti jedha. Osoo Dubaay jirtu isaa Itoophiyaa jirtu gaafa heerumte homaa hin dubbatu. Gaafa garuu ati dhatteetiin itti heerumte isa isa Dubaay jiru yookaan immoo isa Awustiraaliyaa Ameerikaa jiru gaafa ati dhattee jaalatte maal way qabeenya kiyya kanaaf dhufte laa. Waan Awustiraaliyaa jiruuf waan Suudii jiruuf waan bishaan gama jiruuf. Saniif dhufte. Ati akkamitti nama an garuu waan hin beeku. Namni mallaqaaf nama jaalatu tokko nama mallaqaaf jaalatu tokko torbee takka waliin ni jiraatta garuu. Ani waan mallaqaaf dhaqe illee mallaqa san torbee takka bichaa irraa dhayeetu waan biraa lixa garuu. Osoo mallaqaaf illee dhaqe. Wanni mallaqni nama hin goone hin jiru. Biyyaan iyyuu nu baasaara ilmoo nu gachiisiiseesa. Garuu torbee takka caala biran taa'u. Eessaa fidaree fiqiriin kiyya gogaadha jechuudha. Hin jiru bara. Fiqirii malee hoo jiraachuu dandeetta bara. Ehee fiqir ነው ፍቅር ካለ ነው የአንድ የሚወደድ ሰው ጋር የምትኖር። ፍቅር ከሌለ ምንም የለም። Anama torbee takka caala biran taa'u. Mallaqa yoo dhaqe mallaqa sana akka godhe godhe harkaa godheetumaan inuma miliqaa bibti. Yoo mallaqaaf dhaqe jechuudha. Waa irraa fuudhuuf dhaqe taanaan. Jaaladhee biyyee nyaadhee halkanii guyyaa hojii isa godhadhee dhaqe taanaan mallaqatti san irraa geeffannaan birumaa deema. Sanuu haasawuma saniyyuu haasaa corroba corroba wayii yoo itti haasa'e malee. Yaa haadha faaxee rifeensa kan kennu garsiisi. Kottu rifeensi sirraa haaluu qabu ko bahi bahi. Onkaa abbaatee rahattii sirraa ajaje. Tisi tisi. Dura eesee na yuuci. Rifeensa fixadhu ati inshaallah luqii. Rabbiin lukkuu bishaan ho'aatti naqanse haa godhu deem. Lukkuu bishaan ho'aatti naqanse haa godhu. Lukkuu distii keessa buute rabbi si haa godhu luqqayte. Maal irraa rakkatte rifeensa kiyyarra beerri? Maal rakkatte rifeensa kiyyarra? Ho'i kunillee barana dafee dhumachuu dhabe ji'a sagalaffaa seenna miti ji'a sagalaffaa keessa jirra. Dhumuu dide ho'i kunillee barana maal akka ta'e hin beekan. Qabbanti seenuu didde. Gizee qabban amma warri dhiiraa jechuudha. Amma qopheessaa gizee qabbanaa qabbanti baanaan viidiyoon faatee kun sallafee akkana gayyaa ka qabbana keessa ijoolleen dhiiraa guurte bar. Amma ijoollee dhiiraa sa'aatii kana inshaallah odoo barri irra iyyuu irra caccabsite namni tokkichi abbaa kee jedhee si dubbisu hin jiru. Qabbanti gasseente taanaan Qabbana booda ammoo gizee hoo'a hanga ji'a ji'a arfaffaa shanaffaa jahaffaa hanga ramadaan hin seenne asitti viidiyoon faatee ka qabbana keessa guuran kun akkana gayyaa. Deem akkasii san rabbi sirra haa buusu Abdul Qawwii akkasii san rabbi sirra haa buusu deem deem sariitii deem. Deem michiin si haa dhooftu hin jedhu ani. Maal goota rifeensa kiyyarra? Karaa jira. Maal jetti kuweeti maal taate jetti maal taate kuweeti. Akkasii rabbiin haa laaffisu. Indoomii jennaan indoomii ma affeele seete indoomiin gubate indoomiin ata ta'e indoomii kee indoomii kee jette. An kana hordofu kunniin namni erge kunniin irra caalaan isaanii Daa'ima waggaa 15 20 gadi ta'uun oolu bar. Indoomii kee indoomiin gubate indoomii kee jetti. Koottu nyaadhu kaasii faffeelee. Rabbi isin haa laafisu hundattu iyyuu rabbiin keerii isin haa godhu. Giifti tayyatu tana tooppi waan tayyatu tana hundi keessanuu follow naa godha. Singiliidha warri dhiiraallee achumaan qabadhaan isiniin jedha. Kan achirraa hafte ammoo shamarran keenya wallaahi hedduu isiniif gadda keessattuu ani dubartoota biyya arabaa jirtan kana hedduu qalbii tiyya na cabsitan. Hedduu isin nallee arrabsaa waan feetanillee naan jedhaa waan feetanillee na godhaa akka barbaaddanillee na godhaa ana hedduu qalbii na cabsitan. Hedduu hedduu qalbii na cabsitan wallaahi. Bakka injiraa miti jireenya biyya arabaa tan ofii kiyyaa argee jira hagam haga taate ofii kootii argee jira. Keessatti miidhamee keessatti kaleen tiyya na luqaatee bakka keessatti bakka waa hedduun ta'ee argee jira waan ta'eef rabbiin isinirraa haa jijjiiru. Dhugaa rabbii haati keessanillee isin hin beektu, abbaan keessanillee isin hin beeku, obboleessi keessanillee isin hin beeku. Rabbummaan akkama godhe godhee jireenya biyya arabaa kana wallaa isinirraa haa jijjiiru. Waan biraan jedhu. Ani amma kun biyya ambaa kana jiru kana keessatti alhamdulillah yoo lafaallee ka'ee bishaan haayilaandii takkaallee dhugee rafe gammachuu qaba. Bishaan haayilaandii takkaallee dhugee yoo rafe gammachuu qaba. Because maal inni berii hin qabu. Na waamtee laata? Ah, namitti na waamaara laata? Ah, daa'ima turri barraa ka'ee laata? Ah, namicha na waamee laata? Waa dagadhee laata? Ruuzatu hin bilchaanne, lukkutu hin bilchaanne. Bakka balaa san keessa rabbi na baase jechuudha. Kana booda osoo miliyoona naa kanfalanii an deebi'ee kushiina namaan dalagu. Miliyoonuma osoo naa kanfalanii. Wallaa gaafa halkan keessa guyyaa wayii fa'a jechuudha. Halkan keessa sa'aatii meeqa akka isin fakkaate. Galgala rafee halkan sa'aatii tokko dammaqe. Sa'aatii 10tti ol bahee rafee namichi namitti hin jirtu sargii deemteerti. Isiin sa'a 11 galti daddafee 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 hojii geessee waa hojii xumuree daddafee ol bahee rafe. Halkan keessa sa'a meeqa akka isin fakkaate? Sa'aatii 1 ka'e. Sa'aatii 1 kana meeqa isin fakkaate? Isin sa'aatii 1 guyyaa se'aan. Naasuu guyyaa san nahe. Duddi guyyaa san na cite nan deebine. Onneen guyyaa san na dhoote jechuudha. Wallaahi billaahi ilaal. Daddafee lafa ol ka'ee qamisii kaleessaa san gad diradhe. Maal abbaa kiyyaa godha? Du'aaniyyaa qulqulleessamu. Makiinaa ganama isiin hojiin deemtu miicamu. Misaa hojjedhamu. Maal abbaa kiyyaa onneen tun laal dha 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 na jette onneen tiyatu. Achii fiigicha fiige. Waca ammaa luka godhadha jedhe xab jedhe laga bu'e. Laga bu'ee gisee jedhu manni hundi ifaan hundi cufa. Ifaa hunda xaq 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 godhe. Yoo ifaa ba namichi namitti tiyya saalooni ol garagalee maal rifadhe namichi hadha hojii hin deemne jedhe achi ka'u. Cimmi lafti tun hin jette lafti tun. Achii as garagalee maal godhe isiniif fakkaate fiigee kushiinaa dhufee gizee kushiinaa gizee dhufu maskootiin alarraan hin banama kushiinaa. Gizee maskootii akkana banu lafti tun dukkana. Hayi sa'aatiin kun ka yoomiiti? Gaafii natti ta'uun amma. An sa'aatii meeqan rafe dhaabadhee of yaadachuun amma. Sanuu fooqii meeqaffaa rafaan mana saxaa gubbaa rafaan gubbaa sanii gad dhufu. Sa'a meeqan rafe of yaadadhe. Lakkaa an sa'aatii halkan keessa sa'a 11 ta'uu ga'ee jiru rafee sa'a 2 rafee dammaqee. Hirribuma san hirriba bareedaa rafe hirriba dadhabdee xab jettee raftu tokko kabarri sa'a takka illee rafte waan sa'a 3 rafte si fakkaatu wayitu jira. Achii gizee asii ol deebu wallaahi osoo deebee hin rafin ganama sa'aatii 7 deebee gabbuu hirriba irraa ka'e. Osoo deebee hin rafin jechuudha. Argitanii? Keessi kee gammachuus hin qabu. Hanguma feete turi araba bira. Hanguma feete hojjedhu araba bira. Hanguma feete dalagi araba bira. Keessi kee gammachuus hin qabu. Miirri kee gammachuus hin qabu. Waggaa 10 bira hojjettee guyyama takka waa balleessita ati araba biratti. Waggaa 10 isaan bira hojjettee waggaa meeqa isaan bira hojjettee araba bira guyyama takka waa balleessi. Ilma wallaahi ilma isaaniiti guddiftee ilma isa guddiftee isa guddiftee jechuudha. Ilma isii guddiftee deebitee ilma isiitti intala fuutee ijoollee ilmaa isii guddiftee guyyama tokko araba bira waa balleessita ati. Yookaan guyyama takka waa dhositee hatta yookaan guyyama takka waa kijibda yookaan guyyama takka waan tokko balleessita aallaqa. Waggaa 40 illee bira taa'e. Waggaa 50 illee bira guyyama takka isiin takalee na guddifte ta ilma na guddifte ta intala na guddifte ta deebitee ilma ilma kiyyaa guddifte hin jedhan.